Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqayyo tokkoo, Ameen. Waaqayyoo kan isin jaallatu, isinis Waaqayyoon kan jaallattanii, uummanni kiristaanotaa addunyaa mararra jirtan, biyya keessaaf biyya alaa teessanii, miidiyaa kanaan kan nu daawwachaa jirtan hundumti keessan bakka jirtanitti nagaan Waaqayyoo isiniif haa ta'u. Akkam jirtu, galateeffamuun amalasaa kan ta'e Waaqayyoo Abbaan keenya ayyaana kabaja guddaa, ayyaana yaadannoo dhaloota isaa kan bara 2018 kan nu ga'e, galannii fi ulfinni guddaan maqaa isaatiif haa ta'u. Bakka maqaan isaa waamamutti maqaan ishee kan biraa nafne qulqulleettii haadha keenya dubaroo Giiftii Maaramii, maqaan ishee Waaqayyoon gaditti uumama hundumaa biratti kan galateeffame nuuf haa ta'u. Toloota qulqulloota ergamoota isaa Waaqayyoo akka isaaniif kenne akka kennaa isaaniitti galanni keenya isaaniin haa qaqqabu. Jaallatamtoota uummata kiristiyaanaa, guyyaa har'aa kana mata dureen barumsaa sagalee Waaqayyoo walii wajjin ilaallu Wangeela Luqaas boqonnaa 2 lakkoofsa 11 irratti sagalee jirudha. Mata dureen barumsa keenyaa kunis akkana jedha: Fayyisaan isiniif dhalateera'oo jedha. Fayyisaan isiniif dhalateera'oo. Egaa isa fagaate kan dhiyeessu, isa dhokate kan mul'isu, Waaqayyoo arraba koo irra bulee akka dubbatu, isinis immoo bakka jirtanitti ayyaana kana ayyaaneffachaa sagalee Waaqayyoo kana kan dhaga'aa jirtan hundumti keessanii laphee keessan akka isiniif banu, dubbiin Waaqayyoo jireenya keenyatti makamuudhaan fayyinaaf kan ittiin qophoofnu akka nuuf ta'u, eeyyamaaf jaalala Waaqayyoo nuuf haa ta'u. Jecha ammaa kanaa kan dubbatanii Waaqayyo biraa ergamanii kan dhufan ergamoota Waaqayyooti. Ergamoonni Waaqayyoo kunis jecha kana immoo kan isaan dubbatan yeroo Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos Beetalihem mooraa loonii keessatti gaafa inni dhalate, yeroo achitti inni dhalatu tiksoota horii isaanii tiksaa turanitti jecha dubbatamedha. Ergamoonni Waaqayyoo kunis gara tiksoota kanaatti dhufanii akkana jedhanii jedha sagaleen Waaqayyoo. Egaa Luqaas akka barreessetti ergamoonni kun tiksootatti mul'atanii hin sodaatinaa, misraachoo nama hundaaf ta'u isinitti himuudhaaf dhufneerra. Egaa har'a Kiristoos innis fayyisaa kan ta'e dhalateera, isin hunda keessaniif gammachuu kan ta'u jedhanii isaanitti himanii jedha. Egaa akkuma sagalee kana dhaga'aniin tiksoonni kunis bakka itti Gooftaan dhalate Beetalihem mooraa loonii adeemanii, dallaa horii keessatti kan dhalate huccuudhaan maramee kan jiru Gooftaa keenya Yesuus Kiristoosii fi haadha isaa Giiftii keenya Maaramii, Yoosefiif Solomee bakka tokkotti argani. Waaqayyoonis galateeffatani. Jaallatamtoota maatiiwwan Waaqayyoo. Egaa asirraati kan nuti hubannu har'a yeroo ayyaana kana dhaloota Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos ayyaaneffannu, qabxii mata duree barumsa keenyaa amma kaasne kana mata duree godhachuudhaan waa sadii asirraa
ni hubanna. Inni nuyi hubannu dhalachuun gooftaa keenya Yesuus Kiristoos gammachuu misraachoo namoota hundumaa ta'uu isaa. Hiyyeessaafis sooressaafis, isa qallaafis isa furdaadhaafis, isa cubbamaafis isa qulqullaa'aadhaafis, isa dhiyaateefis isa fagaateefis, isa adiidhaafis isa gurraachaafis. Jaallatamtoota maatiiwwan Waaqayyoo, dhaloonni gooftaa keenya Yesuus Kiristoos misraachoo nama hundaati. Asirratti egaa kan nuti beekuu qabnu, mootonni baay'een kanaan dura dhalataniiru. Akkasumas namoonni kabajamtoonni gurguddoon dhalataniiru. Dhaloonni namoota biroo lammii isaaf, gosa isaaf, biyya keessatti dhalateef, hawaasa isaaf, maatii isaatiif gammachuu ta'uu ni danda'a. Gammachuu addunyaa maraa ta'uu hin danda'u. Gammachuu misraachoo nama hundumaa kan ta'e garuu dhaloota gooftaa keenya fayyisaa keenya Iyyasuus Kiristoosidha. Dhaloonni gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoos gammachuu Dubree Maaramii, gammachuu Yoosef, gammachuu Solomee, gammachuu tiksoota yeroo sanaa, gammachuu ergamoota Waaqayyoo qofa hin turre. Sagalee kana irratti akkuma barreeffame dhalachuun gooftaa keenyaadhaa. Ergamoonni akka jedhanitti gammachuu nama hundumaaf ta'u isinitti himuudhaaf dhufneerraa jedhani. Kanaaf egaa ilmi isiniif dhalateera, fayyisaan isiniif dhalateera jechi jedhu kun gammachuu nama hundumaadhaaf ta'u, ilmaan Addaam isa amaneef isa hin amanneef, isa dhiyaateef isa fagaate hundumaaf gammachuu akka ta'e sagaleen Waaqayyoo nutti hima jechuudha. Egaa kanumarraa ka'uun manni amantaa keenya amantaa Ortodoksii Tawaahidoo sadarkaa addunyaarra jirtu ayyaana gurguddoo gooftaa keenya keessaa ayyaana dhaloota isaatii isa guddaadhaaf isa jalqabaa gootee sirna galatoodhaaf sirna qiddaaseedhaan akkasumas sirna faaruudhaan haala adda ta'een kan isheen kabajjuuf. Kanaafi dhaloonni gooftaa Yesuus Kiristoos bu'uura amantaa keenyaati. Dhaloonni gooftaa Yesuus Kiristoos oniif hiikoo guddaa kan qabuudha kan jennuuf kanaafidha. Jaallatamtoota maatiiwwan Waaqayyoo, mata duree barumsa keenyaarraati inni hubannu inni lammaffaan fayyisaan isiniif dhalateera jedha. Daawaan qorichi isiniif dhalateera jedha. Egaa akkuma beeknu qorichi kan barbaachisu nama dhukkubsateefi, nama dhibameefi, nama rakkina keessa jiruuf daawaa qorichatu qorsatu barbaachisa. Egaa addunyaa kana irratti gooftaan Yesuus Kiristoos yeroo dhalate ergamoonni daawaan yookaan fayyisaan isiniif dhalateera jedhani. Egaa asirratti kan inni dhalateef kan isaaniif inni dhalate waa lama as keessatti ilaalla jechuudha. Egaa gooftaan kan dhalate nuuf akka ta'e, ilmaan Addaam hundumaaf akka ta'e ni argina. Asirratti egaa gooftaan Yesuus Kiristoos maaf dhalate, maaf dhufee foon uffate gaafa jennu, abbootiin keenya akka nu barsiisan Hafuurri Qulqulluun isaaniif ibsee akka dubbatanitti gara teellaatti deebinee seenaa dhala namaa ilaaluun barbaachisaadha. Egaa gooftaan kan inni dhalateef akkuma foon bofaa keessa goree seexanni yookaan daabiloos diinni keenya inni jalqabaa ilmaan Addaamiin Addaam abbaa keenya isa jalqabaa irraa kaasee akkuma dogongorse Waaqaa wajjin akka walitti buuse seera Waaqayyoo
mucummaa waaqayyoo akka inni dhabsiise sana ni hubanna. Ijaa seexanaa kana baasuuf gochaa diinni nurratti raawwate kana ijaasaa deebisuuf akkuma inni foon bofaa uffate foon dhala namaa uffatee biyya lafaa kana irratti argamuuf sababa ta'e. Jaallatamtoota maatiiwwan waaqayyo, seera uumamaa boqonnaa 3:15 irratti yeroo laallu waaqayyo gooftaan keenya yeroo ijoolleen isaa Addaam dogoggoran, Addaam Hewaan akkasumas bofarratti yeroo murtoo dabarsee akkana jedheetu jira. Siif dubartattii gidduutti diinummaa nan godha. Siif dubartattii gidduutti diinummaa nan taasisa. Kan dubartii kanarraa dhalatu mataa kee ni buruqsaa jedhe. Jaallatamtoota maatiiwwan waaqayyo, abbootiin keenya hafuura qulqulluun hiikanii yeroo nu barsiisan dubartattiin isheen jedhamtu jalqabaaf ishee dogoggorri karaa ishee dhufe Hewaani. Asirratti egaa waaqayyo ilmaan isheetiirraa ilmaan dhala namaarraa dhaladhee garuu biyya lafaa kana irratti mul'adhee mataa kee nan buruqsaa, mataa keerra nan hejjedha waaqummaa kootiin kan jedhu kan dubbachaa jiru yeroo ta'u, Addaamiif Hewaaniif immoo waadaa kan itti seenaa jirudha. Jaallatamtoota maatiiwwan waaqayyo, egaa Galaatiyaa boqonnaa 4 irratti akkuma dubbatame yeroo murame waggaan 5,500 yeroo xumuramu waaqayyo raajiidhaan dubbatamee fakkeenyaan fakkeeffamee dhufee biyya lafaa kana irratti gadameessa giiftii keenya dubaroo Maaramiitti murteeffamee dallaa horii Beeteliheem keessatti nuuf dhalate. Egaa asirraatii kan nuti arginu gooftaan Yesuus Kiristoos nama kan ta'e biyya lafaa kana irratti kan dhalate qoricha ta'ee dhukkuba cubbuu keenya dhukkuba lubbuudhaan dhukkubfanne bara 5,500 ilmaan seexanaa taanee waanjoo diinaa jalatti kufnee ilmaan Addaam rakkachaa turan sana bilisa baasuudhaaf ijaa diiyaabiloos sana deebisuudhaaf akka inni dhufee foon uffate asirraatiin ni hubanna jechuudha. Jaallatamtoota saboottan waaqayyo, inni sadaffaan dhaloota gooftaa keenya kanarraa kan nuti hubannu dhukkuba kanatti kan nama fayyisu fayyisaan Yesuus Kiristoos qofaa akka inni ta'e sagaleen kun nutti ni hima. Ilmaan Addaam warra dogoggoran waanjoo cubbuu jalatti warra kufaniif dhiifama cubbuu argachuudhaaf dhiiga re'oota baay'eetu dhangala'e. Luboota baay'eetus waaqayyoon kadhachaa ture. Abboota firdii baay'eetu waaqayyoon waamaa ture. Raajota baay'eetu yaa waaqayyo gadi bu'i, nu fayyisi, kottu nutti araarami, maaloo nurraan fagaatin jechuudhaan yeroo dheeraadhaaf boo'aa turaniiru. Boo'ichi isaanii kun garuu ilmaan namaa kan cubbuu lubbuudhaan dhukkubsate sana fayyisuu gara iddoo isaa qannoo duraatti deebisuu hin dandeenye. Waaqayyo qofaan kana waan danda'uufi cubbuudhaa fi waanjoo dukkanaa jalaa bilisa baasuun aangoo isaa kan ta'e Waaqni keenya, gooftaan keenya, abbaan keenya dhufee biyya lafaa kana irratti dhalatee egaa dhala namaa kan nutti murtaa'ee ture waggaa 5,500 waanjoo sana jalaa bilisa nu baase. Jaallatamtoota maatiiwwan waaqayyo, ammas egaa fayyisaan dhalateera yeroo jedhu cubbuutti kan nama fayyisu akkasumas dhukkuba fooniitti kan nama fayyisu Waaqni keenya akka nuuf dhalate sagaleen kun nuuf mirkaneessa jechuudha. Jaallatamtoota maatiiwwan waaqayyo, inni biraan waaqayyo maaliif dhalate gaafa jennu akkuma ergamoonni waaqayyo akkana jedhanii akka faarfatan ስብሐት ለእግዚአብሔር በሰማያት ወሰላም በምድር ስምረቱ ለሰብ
Waaqayyoof Waaqa irratti galanni isaaf haa ta'u. Lafarratti immoo nageenyi dhala namaa hundumaaf jedhani. Wangeela Luqaas boqonnaa 2 lakkoofsa 11 kaasee hanga 15tti sagalee jiru yoo dubbisne ergaa kana nutti hima. Asirratti egaa kan nuti arginu Waaqayyo gooftaan keenya kan inni dhalate namaaf Waaqayyo gidduutti lola ture haqee nageenya nuu buusuufi. Namaaf ergamoota Waaqayyo gidduu garaagara ba'umsa ture lola ture haqee dhala namaaf ergamoonni waliin akka isaan Waaqayyoon galateeffatan taasisuufi. Namootaaf namoota gidduus jibbatu lolatu dagaagee ture sana namoota gidduuti balleessee nagaa dhala namaaf nagaa addunyaaf nagaa lafaaf kennuudhaaf Waaqayyoo gooftaan keenya foon dhala namaa uffatee dallaa horii magaalaa Daawit Beetlihemitti dhalate. Raajonni akkana jedhanii dubbataniiru. Isaayyaas raajii isaa boqonnaa 9 lakkoofsa 6 gubbaarratti, akkasumas boqonnaa 7 lakkoofsa 14 gubbaarratti Waaqayyoo akka dhalatu, Waaqayyoo addunyaa kanaan milikkita akka kennu, inni dhalatu hangafa nageenyaa akka ta'e, qondaala nageenyaa akka ta'e, nageenya addunyaa kanaaf kan kennu akka ta'e raajonni dubbataniitu jiru. Inni biraan Isaayyaas boqonnaa 53 irratti ba'aa dhala namaa baachuu kan danda'u, iddoo dhala namaa madaa'ee madaa isaatiin madaa keenya qoorsuu kan danda'u, iddoo keenya reebamee reebicha jalaa nu oolchuu kan danda'u, dafqa du'aa dafqee dafqa du'aa jalaa nu baasuu kan danda'u, murtoo nutti murtaa'ee jiru, waanjoo dukkanaa jalatti qabamnee jirru murtoo bara baraa jalaa nu oolchuu kan danda'u isa qofaa akka ta'e raajonni raajiidhaan dubbachaa turaniiru. Egaa haaluma kanaan inni biyya lafaa kana irratti dhalate nuuf dhugumatti qoricha ta'ee dhukkuba keenyatti nu fayyisuuf, murtoo nutti murtaa'e jalaa nu baasuuf, nageenya dhabne deebisee nuuf kennuuf biyya lafaa kana irratti dhalachuun sababa isaaf ta'e. Jaallatamtoota maatiiwwan Waaqayyo, inni biraan gooftaan keenya biyya lafaa kana irratti dhufee foon uffatee dhalachuun kan isaaf barbaachise ofii isaatti Waaqayyo nu araarsuufi. Ergaa Phaawulos qulqulluu gara saba Qorontos isa 2ffaa boqonnaa 5 lakkoofsa 18 irratti akkana jedha. Waaqayyo karaa tokkicha ilma isaa biyya lafaa kana ofitti araarsee jedha. Tokkicha ilma isaa ergee ofitti araarse. Eenyuun? Dhala namaa. Gooftaan Yesuus Kiristoos har'a dallaa horii keessatti kan dhalate, namaaf Waaqayyo seera isaa cabsuudhaan wal dhaban, namootaaf Waaqayyo gidduu lola ture. Lola sana fannifamuu isaatiin balleessee Waaqayyoof nama dhiiga isaa qulqulluu lubbuu isaa dabarsee kennuudhaan namoota kan walitti araarsu fayyisaa daawaa qorsatu har'a dallaa horii magaalaa Daawit dallaa horii keessatti nuuf dhalate. Jaallatamtoota maatiiwwan Waaqayyo, kanaafidha dhaloonni gooftaa keenya gammachuu nama hundaati kan jennu, kan warra cubbamootaa, kan warra qulqullootaa, kan warra gurraachaa, kan warra adii, kan warra afaan garaagaraa dubbatanii, kan warra amananii, kan warra hin amanne, kan warra sooressaa, kan warra hiyyeessaa, dhaloonni gooftaa keenya Iyesuus Kiristoos misraachoo nama hunda, misraachoo saba hunda, misraachoo golee addunyaa hundaati kan jennee dubbannuuf kanaafi. Ergamoonni Waaqayyoos
gammachuu addunyaa maraaf ta'u isinitti himuu dhufneerraa kan isaan jedhaniif kanaafidha. Inni biraanii Wangeela Yohaannis boqonnaa 3 irratti akkuma arginu tokkicha ilma isaatti kan amanu inni murtiin isarra hin jiru. Tokkicha ilma isaatti kan amanu garuu inni murtiin isarra hin jiru. Kan ilma isaatti hin amanne garuu ammumayyuu itti murteeffameera akkuma jedhu inni murtii du'aa lubbuudhaaf fooniin nu eegaa ture. Dhalootaa dhalootatti namootatti darbaa kan ture. Cubbuu kakuu duraa keessa ture sana dhiiga isaatiin nurraa qulqulleessee ilmaan Waaqayyoo taanee jireenya isaa bara baraa akka nuti dhaalluuf ilma isaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos maqaa isaatti amannee jireenya bara baraa akka nuti argannuuf Waaqayyo gooftaan keenya sadanuu Sillaasee keessaa sagalee inni jedhamu gara addunyaa kanaatti dhufee foon namaa uffatee dallaa horiitti magaalaa Daawit keessatti dhalate. Jaallatamtoota maatiiwwan Waaqayyo, egaa barumsa keenya kana yeroo gudunfinu mata dureen barumsa keenya akkuma nutti hime kunoo fayyisaan isiniif dhalateera. Inni Kiristoos kun immoo misraachoon isaa nama hundumaaf akkuma jedhame har'a egaa ayyaana kana yeroo ayyaanessinu ollaa keenya warra dadhaboo, ollaa keenya warra qabaniif warra hin qabne, ollaa keenyaati warra kan nyaatan dhabaniif kan nyaatanii hin qabne waliin taane gammachuu nama hundaati waan ta'eef mana kiristaanaatti argamuudhaan ayyaana kana faaruudhaan, ayyaana kana qiddaaseedhaan, ayyaana kana sirna mana kiristaanaadhaan akka ayyaaneffannu gammachuu keenya kana gammachuu foonii akka hin goone gammachuu hafuuraa goone sirna hafuuraadhaan kabajannee dhaloota gooftaa keenya Yesuus Kiristoos kan baranaa kana akka yaadannu sagaleen kun hubannoo nuuf kenna jechuudha. Egaa jaallatamtoota maatiiwwan Waaqayyoo kan nageenye sagalee isaa kana laphee keenya keessa nuuf jiraachisee dhaloota isaa bu'uura amantaa keenyaa ta'e kana waggaa waggaadhaan sirna hafuuraadhaan kabajannee iyyoolii naannoo keenya jiran yaadachuudhaan jaalala inni nutti mul'ise walii keenyattis mul'isuudhaan nuuf jedhee samiirraa gadi bu'ee kasoomina guddaadhaan dallaa horii keessatti Waaqni hundumaa danda'u kan inni dhalate arginee nus immoo irraa jalaan kabaja barbaachisu waliif laannee jaalalaan wal dandeenyee warra mana isaa keessa jiraannu ta'uutu nurra jira. Kana akka taanuuf iyyamaaf jaalala gooftaa keenya Yesuus Kiristoos nuuf haa ta'u. Nu kaasee kan nu jalqabsiisee kan nu xumursiisee galanni haa ta'u Waaqayyo tokko kan ta'an Abbaaf, Ilmaaf, Hafuura Qulqulluuf har'as boris hanga bara baraatti. Ameen. Ayyaana gaarii.